Akka ishaa'ii Allaahu Akbar jedhee itti seenee Qur'aana qara'uu eegale. Wallaahi anillee leeylii salaataa Qur'aana qara'aa taa'aa deemaa ija kiyya kanaan osoo argu jedhe bisanadin sahiih osoo raka'aa takka gad hin jedhin wayta subhiin kalaahe sujuuda bu'e jedhe. Eda Qur'aana guutuu kattame jedhan dhaabata takkatti. Qur'aana guutuu min awwalihi ilaa aakhirihi haga dhumaatti Qur'aana guutuu kattamee booda sujuuda bu'e witrii takka salaate jedhan radiyallahu anhu wa ardaah. Jaartiin isaa ta gaafa isa mana itti seenanii ajjeesan Usmaaniin wayta Usmaaniin morma irraa dhahuuf billaa itti gadhiisan sayfii qabde jaartiin jaartiin Usmaan sayfii harkaa wayta butu namtichi quba isii shanan achumatti irraa cire. Inni immoo Qur'aana qara'a banatee Qur'aana irratti akka du'een beektanii Usmaan shahiidul Qur'aan. Osoo inni akkana gad jedhu morma isaa achumatti irraa dhahan. Namni irraa dhahuuf dhufe kun illee maqaan muslimuma naaf jedhee namni tokko sahabaan rasuula rabbii nam tokko dhiiga kiyyaaf jedhee wal hin lolin harki kiyyallee muslima tokko dhiiga tokko hin buusin jedhee harka of qabe. Osoo danda'u goota abbaa humnaa ka jismii guutuu ta'uu isaa taarikni dirree lolaa isa beektu ka fardi isa beeku. Gootummaa fi humna taarika san qabu harki kiyya dhiiga nama muslimaa tokko jiisee rabbiin biran dhaqin jechaaf of qabee morma isaa achitti muran mormi isaa wayta muramu dhiigni quraana faca'e jedhan. Gaafa ganama lafti bariitu xiqqo rafee jedhan Usmaan. Nabi Muhammadii fi Abaa Bakri manaamaan arge. Isaan duniyaarraa deeman Nabi Muhammadii fi Abaa Bakri gaafsan turan. Yaa Uthmaan sabbari obsi waan si mudachuu taa'u irratti ati galgala as deemu kana nu biratti faxartaa jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Uthmaan bin Affaan Qur'aana irratti shahiidee Qur'aana irratti duniyaarraa gale. Waa'ee sahabaa waa'ee salafaa yoo dubbadhe eenyuun kaasee eenyuun akka dhiisu hin beeku. Sahabticha tokko ka malaa'ikaan duumessa fiddee gubbaa qubsiifte dhageessanii beektu? Maqaan isaa Usayd ibn Hudayr. Awrada Muhammad ibn Ismaa'iil al-Bukhaari fi sahihihi. Gaaf tokko Usayd ibn Hudayri bifinaa'i beeytihi gabbahee mana isaa gara alaatiin mana jala taa'a. Wa farasuhu marbuuxun bibeytihi. Fardi hidhamee farda biraan taa'ee kursii kaa'atee Qur'aana qara'a. Osoo inni qara'utti jiru fardi utaale. Hin dammaqe fardi. Yaa Rabbi sallim jedhe. Yaa Rabbi farda nagaa naa godhe jedheen balaa wahii see maal ta'e fardi jedhe. Yaa Rabbi sallim. Itti deebi'e Qur'aana ammallee. Osoo inni qara'u jiru ammallee fardi utaale. Yaa Rabbi sallim. Yaa Rabbi sallim jedhe. Osoo akkasitti jiru yoo inni of gubbaan laalu duumessi tokko dhufee gubbaa qubate duumessi mana isaa qofa. Madiinaa keessa. Falammaa asbaha ittajaha ilaa sayyidil khalqi sallallahu alayhi wa sallam akkuma lafti bariiteen Nabi Muhammadiin bira qajeele. Yaa Rasuulallah eda osoo Qur'aana qara'u duumessi dhufee na gubbaa qubate jedheen. Inni immoo sababa fardi dammaqeen malaa'ikaa ta'uu hin beekne hin dhiise Qur'aana olee cufee dhiise. Osoo akkasuma itti fuftee silaa malaa'ikaan akkasumatti bultee ganama warri madiinaa ka hijaabni tokko malaa'ikaa fi nama jidduu hin jirre bareedina malaa'ikaa akkasitti daawwatan jedha rasuulli. Osoo akkas itti bultee silaa warri madiinaa guutuun ganama malaa'ikaa daawwatan jedhan samii keessa rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maal jedhan Ibnu Rajab asitti yoo Qur'aana qara'an malaa'ikaan akka dhuftu malaa'ikaan akka si marsitu majtama'a qawmun fi beytin min buyuutillaah ummanni tokko mana rabbii ta'e tokko keessa wal gahee hin hafu yatluuna kitaaba Allah ka kitaaba rabbii dubbisan qara'an wayatadaarasuunahu beynahum ka walii qabanii walii dhageeffatan illaa nazalat alayhim as-sakiina. Sakiinaan tasgabbiin ilmi namaa har'a dhabe kun isaanirratti buute. Wagashiyatuhumul arrahma rahmanni rabbi isaanirra dhangala'e ulamaa'ni gariin sakiinaa san malaa'ikatti fassaran. Wadhakarahumullahu fi man cindahu har'a osoo Miidiyaan addunyaa guddichi tokko waa'ee kee har'a hafarse. Mootiin addunyaa ka beekamu tokko waa'ee kee har'a dubbate. Gammachuu miti, taarika jiruu tee keessatti wanni ati number one, tokkoffaa gootee irra haasoftu waan sani. Yoo Rabbiin samii keessa si dubbate hoo, gammachuu sitti dhaga'ama? Isinitti dhaga'ama? Hin dhaga'amumi? Gammachuun isinitti hin dhaga'amu jechuudha. Hin dhaga'amu jettan moo? Nama Qur'aana qara'u wal bira taa'ee Rabbitu samii keessatti warra isa bira jirutti haasa'a jedhan. Oduu gammachuu akkanaa takkaa dhageessanii. Kanaaf saahiba Qur'aanaa, salafni dur qiraa'atan qofaa miti. Qara'uu qofa osoo hin taane itti hojjetu. Wayita Qur'aanni Rabbii qara'amu boohuu, imimmaan gadi naqu.